ቢቢሲ ትግርኛ ድሕሪ 20 ደቓይቅ ክጅምር እዩ። ንክትከታተሉና ንዕድም። Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoota keenyaa? Baga jala bultii bara haaraa Itiyoophiyaan isin ga'e. Qophii keenya jala bultii bara haaraan hidha haaromsa guddicha Itiyoophiyaa ji'oota dhufanitti anniisaa maddisiisuu eegalaa jedhamu. Waa'ee albama haaraa Biyya Koo artiist Saaliyaa Saamii waliin. Raayyaa ittisa biyyaa jajjabeessuu fi nutis ni jirraa isin cinaa jechuun artistoonni gahee keenya bahuu qabna. Biyya wanti caalu hin jiru. Qophii simannaa bara haaraa irratti yaada namootaa. Goobeen kun aaduma keenya. Bakka goobee san guyyaa bukkee jammarre. Naasee bultii 13 jammarre jechuudha. Jammarree tamma masqalaatittiin taphata. Amma aduu daamaraatitti. Hangalaanaa Balay nu waliin tura. Tarbaayinaroota hidha haaromsaa 13 keessaa lama baatilee itti aanan anniisaa maddisiisuu akka eegalan ministirri bishaan jallisii fi enerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa BBCtti himan. Humna maddisiisuu kan eegallu tarbaayinaroota lamaanii, kun humna maddisiisuu gulantaa jalqabaati jedhan. Tarbaayinaroota lamaan humna haga meegawaatii 750 ga'u maddisiisuu jedhan. Eeliyaas Mulugeeta. Hidhi haaromsaa guddichaa Itoophiyaan laga Abbayyaa irratti barkurnee tokkoon dura ijaaruu eegalte ji'oota jalqabaa bara 2014 keessatti humna elektiriikii maddisiisuu akka eegalu ministeerri bishaan jallisiif enerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa BBCtti himaniiru. Yuunitoonni yookaan tarbaayinoonni hidhi haaromsaa qabu tokkoon tokkoon isaanii hanga humna elektiriikii meeggawaatii 375 hanga 400 maddisiisu. Walumaa galatti hidhichi humna elektiriikii meeggawaattii 6,450 maddisiisuu kan danda'u wayita ta'u, humna hidhichi maddisiisu itti fayyadama biyya keessaarra hafu gara biyyoota ollaatti gurguruun waggaatti galii doolaara miiliyoona 500f miiliyoona 80 argachuun akka danda'amu tilmaamama. Naannoo Beenishaangul Gumuz aanaa Gubaa keessatti kan ijaaramu hidhi haaromsaa Itoophiyaa baasii birrii biiliyoona 80 yookaan doolaara biiliyoona 4n ijaaramaa jira. Hidhichi ol ka'iinsa meetira 145 kan qabu yoo ta'u, dheerinni isaa kiiloomeetira 1.8 ta'a. Bal'inni hidhichaa gajjallaatti meetira 130 yoo ta'u, gubbaatti ammoo meetira 11 bal'ata. Hammi bishaanii hidhichi qabatu bishaan kiyuubik meetirii biiliyoona 74, lafti bishaan kun irra ciisu ammoo iskweer kiiloomeetirii 1,680 akka ta'e ragaan waajjira qindeessaa hirmaannaa uummataa ijaarsa hidha haaromsaa ni mul'isa. Amma dura Itoophiyaan marsaa lamaaf hidhicha bishaaniin kan guutte wayita ta'u, ijaarsi hidhichaa wayita ammaa 80% ol xumuramuutu himama. Waggoota kurnan darbaniif dhimma hidha haaromsaa irratti falmiirra kan turan Itoophiyaa, Suudaanii fi Masriin ammallee waliigalteerra hin geenye. Torbanoota dura manni maree nageenyaa UN dhimmicha irratti kan mari'ate yoo ta'u, biyyoonni miseensa mana marichaa dhimmicha Gamtaan Afrikaa akka furu yaada dhiyeessaniiru. Dhaabbileen siiviilii Itoophiyaa keessa jiran 24 bara haaraa sababeeffachuun waraanni biyyattii golaa jiru akka dhaabbatuu fi namuu daandii nageenyaatti akka deebi'u gaafatan. Dhaabbileen siiviilii biyya keessaa dhimma waraana Itoophiyaa keessa jiru irratti wayita yaada akkasii dhiyeessan kun kan jalqabaati. Rakkoon bu'uuraa waraana kanaaf sababa ta'e hokkoraa fi dhukaasaan hin furamu jedha. Waamichi dhaabbileen 24 waliin ta'uun dhiyeessan kun waamichi dhaabbilee kunneenii kan hawaasa idil addunyaa ji'oota darban dhiyeessaa turaniin wal fakkaata. Dhaabbileen siiviilii biyya keenya keessa jiran hundinuu akkaataa waraanni kun dhaabbachuu danda'uu fi nageenyii fi araarri mirkanaa'uu danda'u irratti tokkummaan hojjechuu qabaa jedha waamichi waloo kun. Amma duras miseensonni garee walabaa fi maanguddoonni addunyaa, The Elders, gareewwan waraanaa Tigraay irratti hirmaachaa jiran waraana dhaabuun akka mari'atan jajjabeessuuf tarkaanfiin akka fudhatamu mana maree nageenyaa dhaabbata Biyyoota Gamtoomanii gaafataniiru. Dhaggeeffattootaa, gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Qorannoon Koomishinii Mirgoota Namoomaa UN fi Koomishinii Mirgoota Namoomaa Itiyoophiyaa sarbama mirga namoomaa Tigraayitti raawwate irratti gaggeessaa turan xumuran. Qaamoleen lameen waliin ta'uun sarbama mirga namoomaa, seera deeggarsa namoomaa fi baqattoota humnoota mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF'n caban qorataa turan. Gabaasni xumuraa qorannichaa Sadaasa 1 bara 2021 akka maxxanfamu UN himeera. Namoonni sadii lafa qonnaa pireezidantii duraanii Naayijeeriyaa Oluseegun Obasanjoo, ka tibbana dhimma nageenyaa Gaanfa Afrikaa irratti Gamtaan Afrikaan muudaman keessaa hojjetan butaman. Namoonni hidhatan konkolaataa namoota sadeen baattee turte irratti dhukaasa banuun isaan ukkaamsanii gara bosonaatti fudhatanii badan. Gamtaan Afrikaa biyya dhiyeenya fonqolchi mootummaa itti gaggeeffame Giinii miseensummaarraa haqe. Pireezidantiin biyyattii Alfaa Koondee dhuma torbee darbee ture gartuu waraanaa Koloneel Maamaadii Dumbooyaan durfamuun aangoorraa ka fonqolfaman. UN fi US dabalatee biyyootni hedduun fonqolcha kana balaaleffataniiru. Oostiriyaatti namichi reeffa haadha isaa kutaa kuusaa wayinii keessa waggaa tokko caalaaf tursuun qarshii sooromaa ishee argachaa ture jedhe poolisiin. Maanguddoon ganna 89 dhukkuba waa irraanfachuu qabdu jedhamte yeroo dhumatti lubbuun ishee Waxabajjii darbee ture. Odeessaalee keenya hafanitti ceenerraa, albamoonni muuziqaa Afaan Oromoo Biyya Koo, Afaan Amaaraa ammoo Sila Itiyoophiyaa jedhaman ka artiistota hedduu hirmaachisee fi yeroo gabaabaa keessatti xumurame eebbifame. Artistoonni Itiyoophiyaa jala bultii bara haarawaatti albamoota wallee waa'ee biyyaa irratti xiyyeeffatu lama qopheessuun dhiyeessan Ministeera Muummee Abiyyi Ahmed irraa waraqaa ragaa galateeffannaa argataniiru. Ka'umsi ogeeyyiin aartii biyya isaaniif ogummaa isaaniitiin dhaabachuuf agarsiisan kan dinqisiifamudha. Qorumsa humnaa fi abdii Itiyoophiyaa si'anaa muuziqaawwan isaaniitiin nu agarsiisaniiru jechuun aartistoota galateeffataniiru. Ministeerri Muummee Abiy kanneen albama kana keessatti hirmaatan keessaa tokko ka taate aartist Saaliyaa Saamii waa'ee albama Biyya Koo jedhu gaafanneerra. Wanti kan hojjetame waldaa artistoota garee lachuutiin keenya Oromiyaa bakka buunee hojjennee, akkasumatti yeroo gabaabatu nu kenname. Nuti amma waliigala guyyaa 10 keessatti xumurree, waan hunda guyyaa 3 xumuree nima jira. Hatattama waan ta'eef isaanis ilaa ji'a tokko kan 20tti kan fixees jira. So wanti raayyaa ittisa biyyaa jabeessuu fi nutis ni jirraa isin cinaa jechuun artistoonni gahee keenya bahuu qabna. Biyya wanti caalu hin jiru. Biyya yoo jiraattee nuti jiraanna waan jiru irratti kakaanee kana hojjannee. Gama Afaan Oromootiin artistoota hagamtuu irratti hirmaate? Wallistootaa fi maallaani achii yoo xiqqaate nama gama geen jira. Warri irratti hirmaate hundi badhaasa sartifikeetii fudhateeti deeme. Artistoota baay'een arge. Albamii tokko ni guuta, sirba 10, 12 yoo xiqqaate turfaan maqaa keenyaadhaan. Ministeera muummee wajjin wal argitanii suurri kaatan muraasni miidiyaa hawaasaa irra jira. Wanti ministeera muummee wajjin itti wal argitan maal ture? Albamii karaa lachuutuun keenyaas Biyya Koo kan jedhu kana gara Amaariffaatiinis Sila Hagar ja'aan saha Sila Itoophiyaa sani lachuu fuunee isaaf kennine jechuunuti masaraatti. Akkasumas kennaa sartifikeeta warreen yeroo kana keessatti kutannoodhaan fedhii isaaniitiin akkanatti hojjetanii biyya cinaa dhaabbachuun waan jajjabeeffamuu qabu, galatoomaa jechuun sartifikeetiin qophaa'e ture sanis fudhatanii. Wannuma miidiyaa hawaasummaa irratti inni argeerraa waraana kana dhaabuu irratti, nagaan akka bu'u labsuu irratti xiyyeeffachuu caalaa waan waraanicha hammeessu ta'a waan jedhu faa kakaasu. Isinitti akkamitti isinitti dhaga'ama? Akkamitti jalqabe? Eenyutu waraanicha jalqabe? Eenyutu dhaabuu hin barbaade? Jalqabarraan amma biyyuma kanan ture. Hedduu keenya akka hubannutti nama tokko ka dideetii si dhufu, biyya balleessuuf dhufu, addunyaa kamirrattu biyya san eeguun dirqama. Defend if goota akka nama dhuunfattu. Yoo namni si dhiisuu didee sitti deeme, self defense waan jaamutti if ittisuun dirqama ta'a. So argaa waan turreef jecha rii amma Itoophiyaan lolaa ture, Itoophiyaa tahee lolu kuni maal gochaa jira? Ilaa isaa deeme, daangaa ilaa isaa cabsee dhufe, ilaa hunoo argaa jirra miti. Soo kana deebisuun dirqaman tahu, ilmi namaa dhumutti jira karaa hundaanuu jechuudha. Lola irratti namni ni du'a. Lola irratti usaniituma qawween qoraanii miti, wal dhooytee addan deemtu. Duuti ni jirti. Namni siin lolu tokko yoo inni irraa du'eef expect godhuudha qabda. So wanni godhamu hin jiru, amma danda'amitti dhaabuuf yaaliin ni godhama. Qophii keenya ka xumuraan, jala bultii bara haaraa Itoophiyaa namni hedduun bakkuma jirutti haga humni danda'uun kabajuutti jira. Namootni magaalota Oromiyaa fi naannolee biraa irraas dubbifne sababa qaala'insa gatiitiin wantootni ayyaanaaf durii eegalee bitamu bituun ulfaataa akka itti ta'e dubbatu. Jiraattuun Bishooftuu kana jedhu. Ani maqaan koo Addis Margaanaan jedhani. Bakki ani jiraadhu magaalaa Bishooftuuti. Akka magaalaa keenyaatti odaanta qophiin hin jira, garuu gabaadhaan wal qabatee rakkoon tokko tokko hin jira. Kan kanaan duraarraa wanti adda godhammaa akka magaalaa keenyaatti shunkurtiitu hin jiru. Gabaadhuma keessa hin jiru. Mootummaatu dhiyeessaa jira makiinaadhaan. Biyya iddoo iddoo biraarraa fi jechuudha. Jireenyi, qaala'insi jireenyaa immoo xiqqoo ishee namni akka dandamatee ayyaana isaa haala gaariin kabajni godhamaa jira. Amma akka waliigalaatti amma handaaqqoon numti normal jettu tokko guddaa baay'ee hin jenne 700, 600 waamu. Reetu dur 1800 jettu amma 7000, amma 6000tti gaafatama. Hoolaanis akkuma kana jechuudha, sadarkaa isaatiin amma 10,000tti waamu, akkuma horii guddaatti jechuudha. Akkasuma ta'ee immoo namni kabajachuudhaaf akkaatuma danda'e walittis fudhatee, walittis dabalatee da'amee akka girchaatti bakka kan deemanii amma tokko kabajachuudhaaf ho'eema jira gabaa keessa olaalte, garuu namni baay'ee dadhabee ikoonomii namaa xiqqoo sindinaas jedhu malee ayyaaneffamaa jira jechuu dandeessa. Ayyee, isin gama keessaniin qophii akkamii faa gootamme? Amma gama kootiin akkuma mana koof wanta barbaachisu waan kanaan durarraa adda waan hin dhiisin qabu, amma ta'e qophii godhee sa'aatii kan amma daabboo qopheessuuf itti deemaa irra, halkan immoo qalmi qalamee ayyaana ganamatti kabajachuudhaaf qophiirra jira jechuudha. Gama aadaatiin yeroo kanatti maaltu ta'a, maaltu sirbama, keessattuu shamarran faa wanti godhan addatti faa yoo jiraate na yaadachiisa. Aadaa sirbaatiin amma bakka itti dhaladhee gara lixaatti hin faarfatama. Gaafa boritti bari'u halkan sa'aatii 11tti kaa'amee niqatama, laga deemame jechuudha. Dhiirri kophaa isaatti, dubara shamarran kophaa isaaniitti bobba'anii waggaa haaraatti xuriidhaan hin ce'amu jedhameetu aadaan akkasiin jira. Asitti immoo chibboodha kan qophaa'ee jiru jechuudha halkan keessaa ibsuudhaafi. Ulfaataa guddaa irra deebi'uun ayyaana gaarii isiniif haa ta'u, galatoomaa guddaa. Galatoomaa, isinis eebbifama. Ayyaanni bara haaraa yeroo dhufu sirbi birraa naannoo giddugaleessa Oromiyaatti maqaa adda addaatiin beekamu goobeen hedduu keenyatti yaadatama. Dargaggoof maanguddoon Shawaa Kaabaa Salaaleerraa dubbifne goobee akkasiin ibsu. Goobeen kun aaduma keenya. Bakka goobee san guyyaa ukkee jammarre. Naasee bultii 13 jammarre jechuudha. Jammarree amma masqalaatitti hin taphanne, amma aduu daamaraatitti. Abaaboo haammatee dhufa. Goobee sun abaaboo haammatee dhufa, hin gammadaa. Namichi abbaan qe'ee sunis hin gammadaa. Haadha warraa isaanii wajjin gadi ba'anii habaaboo fudhatanii ganzaba kennaniif. Birrii 20s gizee keenya. Birrii 10s hin kennaniif goobee sanii. Akkasittiin kennanii fi ganzaba san walitti funaananii funaananii funaanamee sa'a birrii 200n binneet abdaar irratti abbaa aadaa yaamnee, jaarsa yaamnee, jaartii yaamnee achirratti abdaar san irratti qalama. Eebban nyaatamee oggaa oggaadhaan sinaa ga'u ijoolleetu maanguddoon sin eebbisanii akkasitti addaan galla. Cilee daamarayaa, cilee daamaraa ruube, cilee daamarayaa, cilee daamaraa ruube, birraan asaasaa ruube jedhanitti dubartoonni akkasitti kana jedhu. Maanguddoonni immoo foollee jedhan, akkasitti addaan galu, gammachuu saniin addaan galan. Waggaa isaan hafan qirni jedha. Waa'ee uumaa warra keenyaa, uumaa warra dur hambisan jennee baay'ee qirni jechaa ture gizee isaan hafan. Eeyyan, waggaadha nu ga'ee bara haaraatti nu baasee kana obbolaan keenyallee guutumaaf guututti wal bira jiraachuu keenyaaf nu bira deemeellee nafsee isaanii haamaa roonneen wajjin jirullee ammallee itti fufnee taphachuudhaaf akkasitti taphachaa jirra. Ammalleen taphannaa, ittuma fufnee taphannaa, quxisuu keenyallee hin barsiifnaa. Qophiin keenya har'aas kan bara kanaas xumuramee, barri haaraa kan milkiif nageenyaa isiniif haa ta'u. Bara haaraatti walitti deebina. Hangalaanaa Balaa, BBC Afaan Oromoorraa, ayyaana gaarii, horaa bulaa, deebana.